Ashama akkam jirtu hordoftoonni Qiddoo YouTube marti keessan Qiddoo YouTube subscribe like gochuudhaan jajjabeessaa isiniin jecha egaa guyyaa Abrahaamii fi Ruutaanii wal arganiitoo jiru jechuudha. Gaashee fi Ifaan garuu dursanii argamanii waan baay'eedha kan isaan haasawaniitoo jiran jechuudha. Bilbilaanis haasofsiisnee turre Abrahaamii dhufaa jira jedhaniitoo jiru jechuudha. Egaa akka isaan jedhanitti gaashee kanaafiyyuu waan isa ture akka inaasuufnee suuta hidhiitii araarsiifna jennaanii ani isaan hin dhiisu suuta hidheen jaalalaadhaanii araarsaa jedhan jechuudha. Suma kana haasawaatoo jiranii Abrahaam hin dhufe jechuudha. Maaliidha wanti ati wanneettee fi nuunee fi gaafa jedhaniini egaa manni algaa kaffalameetu ture isa kanaafidha kanini ani hin dhufne naani abbaan isaa akkatti seegaa isaan ijoollee isaanii seessatan hin beektu guyyaa raasii dhumateetoo jira gaafa isaan jedhaniini efaanii Abrahaamii jireenyi amma ati keessa jirtu kun siif ta'eera si mijateeraayi gubbaa keessa kolfaa keessa gubachaa kanatti jiraachaa jirtu maalidha gaafa inni jedhuun jechuudha. Kanaafi akkati osoo Ruutaan hin dhufin dura akkati dubbattu barbaannaa dursitee dhuftee dubbachuun keeyyuu gaariidha gaafa jedhaniini innis immoo akka jechaanii turetti Abrahaam jechuudha. Yeroo nan irraa fagaadhee natti sixxii yeroo nan itti siqemmoo narraa sixxii homaa wanti ishiisaayyuu naa galaatu hin jiru. Dirqamadhaayi ani namni itti dirqamsiiseetti na galchee hin jiru. Gaafa inni jedhu fedhii kun jiraadha. Kanaafiyyuu ani wanti godhe hin jiru. Edda ishiin deesses immoo wantoota garaagaraa gochaafin ture jaalala agarsiisaan ture. Garuu immoo oduu namaati kanii ishiin dhageessu namni jireenya mataa isaatiif waan barbaade haasawaa waan barbaade ta'aa jira. Inni ishii waraqata asiif achi baattee deemtu anaaf naaf hin galle waraqata jetti waraqatuma malee akka ta'e anaan na dhibeetoo jira yoo jedhu dubbatee jira jechuudha. Egaa kana keessatti abbaayeen isaa immoo akkamittiin akkasittaa gaa'elli dirqamadha gaafa isaan jedhaniini dirqama keessa jiraachuu qabda gaafa isaan jedhaniini namni giddisiisuu dirqamsiisuu hin jiru jedhu kan inni dubbate jechuudha. Asirratti ani gaaffii guddaan qaba jechuudha. Dursanii yaada jiru Abrahaamidhaanii gaafatanii callisi maaliif jedhaniin haadha manaa fi abbaa manaadha mitiree araaramanii gaa'ela isaanii iddootti deebisanii waliidhaan jiraachuudhaaf jechuudha. Quba qubaatti gaafachuun isaanii gaariidha. Kan Ruutaa jecha ishii Abrahaam dhaabbatee dhaggeeffate Ruutaan maaliif waan Abrahaam jedhu dhaggeeffachuu dhoowwitan? Jalqaba irratti Abrahaam jechuudha. Maalan jedhe kalees ennaa Ruutaa faana wal arganii bahee kaataan jenne cinqate keessa girgiddaa qabachaa ture waan ta'e ta'aa ture jechuudha. Calluma hidheen mataa gadi gombisee dhaggeeffachaa ture jechuudha. Akka nama ajaa'ibee nama hin dhiisne jechuudha. Mee wanta gaariin godhee wanta bareedaan godhe jettee yaaddaa? Innis immoo akka inni jedhutti ani daa'ima miti namni asiin bahe achiin bahinaan jedhu tokkollee hin jiru yaadeenaan kan inni hojjechaa ture hin jedhu seetanii hordoftoota. Itti of amansiiseenidha kan inni taasisaa jiru malee nama kamiyyuu miti. Namni waan baay'ee jedha waan baay'ee haasawaa wanti ishiin barbaaddu homaa tokkoyyuu naa galuu hin dandeenyedha jechuudha kan inni jiru jechuudha. Sanarratti egaa Ruutaan hin dhufte inni callisidhanii waan dura gorsanii fi Ruutaa Abrahaamii wanta barbaaduu fi wanta fedhu yaada isaa haasaweetu jira. Yaadni keemaa inni gaafa ishiidhaan jedhanii ishiin kan inni barbaadu gaashiyyee si faana waliin haasofneetoo jira. Waraqata tokkitti piiparii moobaayil jette tokkittiitu hafee ishiirratti akka inni naa mallatteessu qofanii barbaada. Gaafa
Ishiin jettu isa dhiisii inni miidiyaa irratti miti kan mallatteeffamu mana keessatti mallatteeffama gaafa jedhanii mana irrattis haa ta'u miidiyaa irrattis haa ta'u ani kan hin barbaadu mallattoo qofadha gaafa ishiin jettu egaa ifaan immoo beektu jechuudha akka isaan gargar ba'an hin barbaadu waan ta'eef Ruutaa nuti ani kan barbaannu Abiraam faana akka ati jiraattu kan barbaannu gargar akkasin baatanii hin feenu jennaanii wanti tatta'aa ture wanta baay'eedha biyyatu argaa ture ani sana kanadha hin jedhu gaashee asirratti kana dubbachuu kootidhaa fi dhiifama naa godhii garuu immoo yaadamu wanti akkasii ani miidhamaan jiraadhaa amma yoomittan miidhamaa jiraadha kaleessa akkan ta'initti waan baay'ee dabarseera amma garuu galatasaa uma hin jedhu jabaadheetu jira jennaan egaa mucaanii abbaa malee akkasumallee guddachuu hin qabu isa darbee waaqaaf jedhiitii dhiisiitii waliidhaan jiraadhu jedhanii jechuudha. Asirratti irra dibaanatti ta'e keessa kuna nyaateetu jira jechuudha. Sababni isaa iyyuu jarri kun dhugaa jiru naasuun. Akkasumas dudduuba dubartiin jirti. Kaleessa akkamitti akka isheen micciiramtee taasawaa turte argitaniittu. Abiraam jechuudha osoo abdii intala kanaa osoo ani si faana jiraa intala kana Irmeellaa hin qabu jajjabina ishii ta'eera ta'ee dhugaadha Ruuttaadhaan ifamanii gaafata ture. Amma garuu irra caalayyuu lapheessa dimdimmi godhee dhufee jechuudha ganaa dirqamsiisee namni nafaan akkan ishii faana jiraadhu taasisu hin jiru kan jedhu maalidha miqaa. Kanaaf achi seera tadha jechuudha. Isaanii maatiin akka Ruuttaan araaramtee Abiraam faana jiraattu barbaaddi eessumni Ruuttaa har'aa Abeeliidhaan maal akka ishiin jette argitanii Ruuttaa faana araara buusaa ati yeroo duraa ishii faana baay'ee walitti sittu baay'ee walitti dhuftu maal ta'eetu jaalalli keessan sun akka shaffasee wanti beennu tokkollee hin jiru. Isa kanaaf iyyuu dhiifama wal gaafadhaa ani abbaa kee haasofsiiseera yoo ati didde immoo abbaa kee bira deemeen waan baay'eetu jira isaanitti haasaa jennaan abbaa koo bira deemuun sin barbaachisu garuu anaaf Ruuttaa wanti iddoo tokkotti tokko nu taasisee nu hin jiraachifne tokkotu jira. Isa kanas immoo sana kanas hin jechuu hin danda'u garuu haala kanaan dhuftee natti haasa'uun kee tasgabbooftee gaariidha jedheenii jechuudha. Akkam akka inni godhatu inni kunis immoo kan tokko san taasisnes immoo maalidha sitti fakkaate hordoftoota namni kamiyyuu jechuudha omtuu tokko osoo hin ta'iniifini biyyaa biyyatti ilma namaa faana hin darbu. Irmeellaan qarshii isaaniif laatteetti buraafis akkasumallee Abeeliifis jechuudha. Abiraam immoo kan ishee godhachuudhaaf kallattiilee garaagaraadhaan kennaadhaan maalidhaan nutti agarsiisaadha kanii isheen turte jechuudha. Mee kasa zamanii Ruubiruuk Abeel jedhanii kisiilirraa kaafneerraa hin barbaannu nuti. Roobeel fa'ii faanas baay'ee walitti bu'aa jirtu. Nuti namni kamiyyuu akka wal lolu hin barbaannudha kanii isheen jette jechuudha. Asiis egaa haala kanadhaan abadan hin ta'amu jedhaniitoo jiru jechuudha. Hin haraaramu dhugaadhaan hin haraaramu. Ruuttaan kan baay'ee sodaatte isa darbe osoo hin taane isa dhufuudha. Gaasheenis immoo akka isaan jedhanitti qincaafa xiqqoo tafee yeroo ishiin baatee wanti hundumtiyyuu iddootti galaa wanti hundumtiyyuu iddoo isaatti deebi'aa haadha kanii isaan jechaatoo jiran. Inni kunis immoo Irmeellaadha. Ani irratti hojjedhaa nan leenjisaa of harka keessatti nan galfadha Abiraamidhaanii. Kanaafiyyuu rakkoon tokkollee hin jiru dhaqanii isaan jechaa jiran jechuudha. Dhumarrattis immoo tokko hin ta'u waliin hin jiraatu. Ani dhugumaan Taaddasaa miti. Gaalli kun hin jigu. Manni gaa'ela kanaa dhaloonni kun addaan hin ba'anii. Ishiinis immoo jetteetti namni gaa'ela qabu hanga kanaatti maalidha? Dubartiin kamiyyuu jette
gaa'elli ishee akka diigamu hin barbaaddu. Dirqama yoo ta'e immoo homaa gochuu hin dandeessu. Kanaafiyyuu anaanis dirqama natti ta'e nan miidhame waan baay'een baadhee humnaa hollatti ta'e jette ka. Kanaafiyyuu an akka kootti jechuudha dhiibanii ol galchuu osoo hin taane dhugaarratti hundaa'anii haala jiru adda baafatanii dhugumaanis illee jechuudha akkuma inni dheeyyuu yoo irra jira ta'e akka iyyeerraa bahu kaleessa jedheera waan ta'eef buzee biratti dhaqee tsabala xammaqamee isattan balleesseedhe lafa kamittan dogoggoreedhe gara jireenya isaatiitti deebi'ee gara yaada isaatiitti deebi'ee yeroo waliif kennanii saatii waliif kennanii wal qoratanii wal ilaalanii sanaa booddee Ruuttaa fi Abrahaam iddoo tokkotti deebi'uu qabu. Amma fakkeenyaaf kaleessa dhufan ilaalaagaa wanniidha jechuudha kurruuftuudha. Kanaaf har'a immoo intala ishii sana faana akkas ta'aa dhufe har'a immoo Ruuttaa faana haraaramiin kun akka kootti hin ta'u suuta jechuu qabu. Mee isaanis gorsuu qabu Ruuttiyeenis tasgabbaa'e suuta Abrahaam irraa gargar bahuu hin barbaadu. Abrahaam baay'ee jaalatta dhugaa sirraa ifa bakka sirraa mul'ata jechuudha. Dhugaan siin jedhe kanaaf obsa qabaadhu waraqata hin jedhiini innis ofitti haa deebi'u abbaanis isaa gorsanii haatis isaa gorsitu obboloonni isaa Ermi lafa akkana ta'u hin barbaadan si'in baay'ee si jaalatu iddoo guddaa siif qabu lafa guddaa siif qabu siin jedha. Inni gaa achumatti isaan gatee qababbaan keedheen jechuudha. Kana calanaan deema gaasheedheen cinniqqeedhee gara manaan deemedhee jechuudha. Nan dhufa bakka beenuudhaan jechuudha abbaanii jechuudha. Rakkoon Abrahaamiin guddaan dubbatee deebii wayitti laachuu hin danda'u. Amma meeqatti baratte garuu innis kana sinin jechuun jaaladha. Dhugaa dubbachuuf tokko haa ta'anii garuu immoo inni kaleessaa akka hin deebineef Abrahaam kutataa fi dhaabbataa amanamaa gaa'elaa ta'uu qaba. Akka inni dhutti calluma hidheetu waan taasifame malee wanti nani hojjedhee wanti nani godheen irra ittiin qabamin jiru erga jedhee egaa erga dhugumaan talti faanaa namoonni baay'ee wajjin jiraateera maal ta'eera jedhamaa ture. Irra caalammoo ijoolleen buttaa jira kun wakabuudhuma jaalatti sobuudhuma waraqata achi mana koppii deemtee waraqata waan argite taphattabdee fiddee kinoo Abrahaam akkana Ruuttaan akkana kan isaan jedhanii jechuudha. Jaalattanis jibbitanis waaqayyo tokko sinaa godhu maaliif jennaan inni wal ajjeeseeyyuu araara buuseetu walitti deebi'ee jireenya jiraata siniin jennee eebbifama shaaloo.